keetiif bilisummaa teetiif mirga nama hin tuqin keetis hin tuysisiin. Waa hedduu namarti mirga keetiif bilisummaa teetiif mirga nama hin tuqin keetis hin tuysisiin. Jirtu jirra jirtu jirra jirtu maal jirraa miti. Mee dhidhiyaadha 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 dhaamsa xixiqqoo takka walii daddabarsina. Dhaamsa xixiqqoo takka walii dabarsina. Yoo yaa jennee jira yoo yaa jennee jira. Dhaamsi walii dabarsinu silaa gaa waanuma isin gurraa qabdanii wanni hedduuni. Harma geenye. Waa hedduunis calalamtee waa hedduunis adda nuu baate. Qabsoonis harma geesse. Amma gaa maal gochuu qabnaa waan jiru san irratti gaa hedduu xiyyeeffannoo guddaa nu barbaachisa. Ibiddi amma qabatee jiru kun qaanqeen amma qabsiifamee jiru kun biyyaa fi alarraa illee akkamitti cimee itti fufuu qaba akkamitti fuuldura deemuu qaba waan jiru irratti sirriitti irraa mari'annaa jechuudha. Arraan tana wooma lama irraan dubbadhaa wooma lama sadii irraan dubbadhaa tokkoffaa dhaamsan qaba. Dhaamsan ani qabu warra isteetan magaalaan ani jiru yookaan akka isteetatti isteeta Teeksaas keessa jiraattan Oromoota isteeta Teeksaas jirtaniifis dhaamsan isin qaba. Qophii sagantaa adda addaa qabna. Isallee waaniin isin himuun qaba. Itti aansuudhaan waa'ee hoggantoota keenyaa maaliif akkanatti wanni jedhanii uummanni biyyaa hoo maal gochuu qaba waan ijoollee irraa dubbanna. Hidha Masarat Dhaabaa hidhuu maaliif barbaachise waan jedhu isallee irraa dubbanna. Kanaafuu mee dhiyaadha viidiyoo kanallee sheer sheer walii godha maaliif jennaani gaafa ilkeen takka nama sossoote ilkee hundaan nama dhukkubaa jechuudha. Arraan tana ilkaan keenya sossohee jira. Bakka jirru yoo hirriiba dhabaa jirra bakka jirru socho'uu dadhabnee jirra. Kanaafuu signaaliin nu ergamaa jiru chaalenjiin guddaan qaallittii keessaa nutti kennamaa jiru kun chaalenjii xiqqaa miti. Chaalenjii kana namuu akkamitti ka'ee bahataa akkamitti dirqama kana bahataa waan jedhu irraa dubbanna. Mootummoonni abbaa irree yeroo hedduu waan irree qaban ummata itti fakkaata. Ummanni dur gaafa yeroo dukkanaa san mootummoota abbaa irree odeeffannoo irraa cufuudhaan ummata kana toorchi goota sammuu isaa bitta jechuudha. Ummata kana sodaachistee bitta malee ati humna qabaattee fi miti takka qawwee qabaattee fi miti. Namni gaafa sammuun isaa walaboomte ka'eeti mirga isaa falmata. Mirga isaatiif dhaabbata. Kanaaf yeroo hedduu warri abbaa irree ta'an warri biyya dimookiraasii hin tahin yeroo hedduu ukkaamsan odeeffannoo ukkaamsan akka namni kun odeeffannoon arganne godhan dimookiraasiin kun akka hin babal'anne akka namni seeraaf hin bulle yookaan yeroo hedduu ummata caala warra silaa biyya bulchuutu seera cabsa jechuudha. Har'a biyya teenya irra warri argaa jirru warra seera cabsuutu warra silaa karaa nagayaatiin qabsaa'u irratti tarkaanfii hadhaawaa gaggeessaa jira. Jarri kun sirna nafxanyaa nurra deebisuudhaaf sirna mootummaa abbaa irree tokko nurra deebisuudhaaf galgalaa ganama wanni deemaa jiru namni mataa yaadu kana laalee arga jechuudha nama garaa yaadu yoo ta'e malee. Maaliif jennaan jara keenya arraan tana haa xiqqaattu haa guddattu lafti sun Oromootti dhiphachaa Oromootti dhiphachaa deemaa jirti. Oromoo akka duritti gaafa sirna dukkanaa sanii si deebisnaa siin jechaa jiran. Sirna gaafa dur sirna dukkanaawaa sanitti si deebisnaa ja'anii sammuu sanii warra ka'ee jira. Oromoonni deebitii hin deebitu waliin laalla jechuudha. Ka biyya keessa jiruu fi ka ala jirus akka inni itti rispoond godhutu lakki ammaan booda nagahaa siif hin bitamu ammaan booda siif hin gabroomu yoo jette bilchina keenyaa fi hagam takka kutannoo qabaachuu keenyaa fi hagam takka hanga nuti sossoonuutu murteessaadha. Yoo hundi ka garaa yaadu taate gabrummaa marabbaa jee fudhataa jechuudha. Because akka gabrummaa jala jiru ni beeka. Akka warri isarra jiru kun gabrummaaf isa harkisaa jiru ni beeka. Osoo beekuuti garaan isa bitee garaa isaatiif bula jechuudha kun. Kaan immoo osoo jiruu qananii akkam keessa jiraachuu danda'u? Osoo jirii qananii qabaatuuti abadan gabrummaa hin fudhadhu jechuudha. Kaanis osoo rakkoo akkam keessa jiru barka waan nyaatee dhugu hin qabne ka beelti akkamitti jirtu lakkii gabrummaadhaa wanni narra as deemaa jiru jedhee didaa jechuudha. Oromoo maal jette? Ijji gaara duuban agare tamutaan if keessaa guuranii jedhan. Waan amma deemaa jiru temperature polotikaa biyya san keessa deemaa jiru waa hedduu ragaa ta'a jechuudha. Waan boru dhufuuf deemu arra arguu dandeessa. Namni polotikaa Itoophiyaa keessatti waggaa 20 takkaa waggaa 10 waggaa 5 participate godhe namni actively waan kana argu sirriitti galafoonni deemaa jiru jechuudha. Waan waggaa 4 dura mee qabsoo waggaa 4 dura akkam turte jira keenya. Gaafa Jawaar Mahammad laptopii qofaan as taa'ee qabsoo gaggeessaa ture, Biraanuu Naggaafaa wayyaanee bacaacaa taa'ee wardim jaanii itti ashoofaa turan jechuudha. Izeemaan arra Gimboo Sabaattiin kana itti ashoofaa turte. Oromoon kutattee lubbuu 5,000tti gabbartee qabsoo tan akkasitti gaggeessaa turte hanga Abiyoot dhufee mansalaala Oromoo godhatee as bahee qabsoo tana karaa meeysee nafxanya kannatu jechuudha. Arragaa ilmaan Oromoo sadarkaa maalirra jiran? Qabsoo ilaa arraa gaggeessan maalirra jiran? Haya warri arraan tana galee kun hundi maalirra jira? Dhugaadha, mootummaan qabeenya harkaa qaba, baankii harkaa qaba, maali taankii harkaa waa hunda harkaa qabaachuu danda'a. Kanaaf warri asii gale gariin garaaf galanii garaa ifiitiif qabsaa'aa jiran jechuudha, saba gurguraa jiran. Ka asii galee immoo ammallee dhugaa Oromoo achiin dabsinee jira jechuudha. Arra jara kanaaf wal qabe. Mee ilaala, arraan tana Aabiniin kaleessa Faannoo ture, ka naannoo Binishaangulii nama fixaa ture, naannoo sanitti Kamiseetti nama keenya fixaa ture, olii gadi nama fixaa ture, arraan tana nagayaan burraaqaa jira. Izeemaan akkasi. Paartiin Biltsiginnaa Amaara akkasi, hundi ilaalcha tokko qabdii wal tahanii walirraa dubbisaa waliin deemaa jiran jechuudha. Akka dhuunfatti akka aktiivistii yoo fudhattan, Suyyum Tashooma galgalaa ganama Oromoo arrabsu, hayyoota arrabsu, akka fedhe olii gad cicciraa oolu nagayaan Finfinnee keessa jimaa isaa qama'ee farshoo isaa dhugee olii gad akka fedhe burraaqee deemaa jira. Taammiraat Nagaraa gaazexenyaan erga isa agarreef isa barre erga asii gale galgalaa ganama wahuma diigamiinsa Oromiyaa, diigamiinsuma Oromoo, wahuma diigamiinsa haasa'u arrallee Finfinnee keessa deemee burraaqaa jira. Jawaar Mahamma katakkaa rubuu Taamiraan Nagaraa dubbatee hin beekne arraan tana akka isaa, akka Hamzaa Boranaa, akka Baqqala Garbaa fa'a warri silaa dhugaan saba kanaa qabsaa'uun arra achi keessa beelaan fixaa jiran. Kanaaf mootummaan kun keeti. Mee dhugumaan mootummaan kun mootummaa Oromooti jee abbaan hundiif gaafachuu qaba jechuudha. Mootummaan kun wanni arra inni godhaa jiru boru maal na fidu deema? Haasawni afaan isaanii irraa bahaa jiru maali? Hegga mangistii kana cicciru Oromiyaa wanni naannoon jaaramtetu waan sabarra jaaramteef wanni naannoo ja'antuun diigamuu qabdi warra je'ee itti amanu. Akka Biraanuu Naggaa erga hidharraa bahe ani Itoophiyaan dandamachiisa je'ee nama Gimboo Sabaa jaaree gaaratti gale. Arra isaan kana warri Abiyyi wajji galgalaa ganama gorsaa godhee wajji deemaa jiru. Tooftaadhaan nu jiigu jiran, nu jiisaa jiran. Kana argan hayyoonni. Hayyoonni jiran. Waan boru as deemu jiru argaa jiran. Kana argaa jiraachuurra du'uu filannee isiniin jechaa jiran. Waa lamaa fi if adabaa jiran takka. Aboo, erga isin hoggantoota keenya jettanii if dura nu keessan. Erga nutti amantan, Baqqalaa Garbaalleen akkasii qeerroo wajji hidhaa seenee falmatee as gahe. Jawaaris laptopiidhaan ala kana taa'ee qeerroo falmatee falmachiisaa ture. Erga hogganaa keenya jettanii if dura nu keessan. Maaliif ji'a 7 guutuu nu dagattanii? Mootummaan kunis wanni inni deemaafii jiru erga isin nu dagattan, erga haqa Haacaaluu hin barbaaddatin, mootummaan kun wanni inni as deemaafii jiru balaa tana caaltu isin as deemu jira isiniin jechaa jiran. Balaan isinitti dukkanti isinitti as deemaa jirtu ka isin Abbichuu ilma abbaa gadaa ittiin ilmi nafxanyaa kun balaa hamtuudha isinitti as oofu jira isiniin jechaa jiranii bara. Is a wake up signal. Meeqa keessantuu mataan shir isin ta'aa jira amma. Maaliif jechaan jirtani amma? Maaliif waan kana godhan jechaan jirtani? Ka'aadha. Ka'aa, mirga keessan falmadhaa. Gaafa silaa Wayyaanee humna qabdu ta akkasii super power Afrikaa keessatti taate, diinagdeen isii jabaa, ka securityn isii jabaa saniihuu dura dhaabbattee falmattee mirga kee fiddee jirta. Arra maaltu si raffise yaa Oromoo isiniin jechaa jiranii bara. Nuuf hin boo'inaa isiniin jechaa jiranii bara. Nuuf hin boo'inaa. Ka'aa, mirguma keessan falmadhaa. Silaa nuti waan goonuu hin dandeenyu, harka namaa jirra. Hagi godhuu dandeenyu haga kana jedhanii lubbuu ifirratti deemaa jiran malee nuti du'a jaalanneetii miti siin jechaa jiran. Arra dhugumaan Abiy humna qabaateeti. Dhugumaan Abiy diinagdee qabaateeti. Dhugumaan Abiy security jabaa qaba. Meeshaa waggaa 27 wajji horan, OPDOn fi TPLF wajji horan, arra dakkan dakkaa godhanii zeerootti hin deebisne. Humna eessarraa fida arra? Deeggarsi dur addan cinne doolaara biliyoona 3 ka waggatti argatan alarraa, biliyoona doolaara times 50, 150 Itoophiyaa qarshii jechuudha. Qarshii Itoophiyaa, qarshii Itoophiyaa biliyoona 150 ga'u. Gargaarsa Ameerikaan qoftiin kannaan turre Itoophiyaadhaaf gaafa Wayyaaneen bulchitu. Arra mee eessa, humna kamiini arraan tana ati Abiyyi jabaadha jetteeti wanni ati raftuu fi tana bargaafiin? Kanaaf amma dhaamsini isinii qabu, warri biyya alaa jirtan fi warri biyya keessa jirru, namuu bakka jirtanii ka'a. Bakka jirtanii ka'a. Sababa dhiisaa. Namni biyya alaa jiru ammallee tokkummaadhaan abaluun naa bilbilee na kaasuu qaba. Abaluun text naa gochuu qaba. Eenyufaatu qopheesse? Eenyutu qopheesse dhiisaa? Arra Jawaar Mahammadii fi Baqqala Garbaa, Hamzaa Booranaa, akkasumatti nama 70 ol arraan tana beelaan ifa adabaa jiran Qaallittii keessa. Qabsoodha jirraa isiniin jechaa jiran. That's qabsoo. They are protesting with their life. Ati immoo gabbaatee mootummoota addunyaa akka amma newsii community Tigraay irraa dubbachaa jiru dirqama community waliin kakaasina. Bakka jirtanii namni kutannoo qabdan, namni murannoo qabdan, namni fedhii qabdan, ka'aati harumarra wal kaa'aa, aboo ka'aa, nu jala deema waliin ja'aati wal kaasaa jira keenya. Ka'aa, tokkummaan bakka jirtanii akkuma gaafa dursan sagalee takkaan mootummaa biyya jirtanii hunda, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa, reasonii, koronaa, jinni jaankaa waan dhiisaati ka'aati godha bakka jirtanii. Arraan tana warri Jarman negative degree minusii keessa taa'eeti arra ala bulaa jira ijoolleen tun. Warri Minisootaa godhaa jira. Itti deddeebi'uu qabna, adda dhaabuu hin qabnu, guyyaa takka lama baanee bahuu hin qabnu. Warri biyya keessaa immoo dhaamsiniin ani warra biyyaatii qabu, ijoollee barattootaa qofa irratti hin eeguu hin qabu warri biyyaa. Namuu itti bilbilaa hima. Biyya tana gaafa Maartiin Luuter King faan gaafa mirga ifiitii falmatan ummata ifii keessa dhadhaabbataniiti osoo hin qaanfanne. Ati hayyuu Oromoo ifiin jettu, dooktarrii Oromoo ifiin jettu, piroofeesarrii Oromoo ifiin jettu, maaltu si qaanfachiisa ati hiriira bahuu? Sagalee tahuu saba keetiif maaltu si qaanfachiisa? Ati Maartiin Luuter King caalta? Ani dooktora, ani piroofeesara yookaan ani xiqqoo nama statusiin kiyya ol guddaa waan hin ta'eef ani hiriira keessatti hin mul'adhu. Ani sheeka yookaan paasterii yookaan luba waan hin ta'eef hiriira keessatti hin mul'adhu. Hin dalagu. Hin dalagu. Ijoollee qofa ittiin dhiibina. Daa'ima xixiqqaa qofa ittiin dhiibina. Gaafa hiriira baatan paasteriin namoota haga tokkoo si hogganamaa jira. Lubas nama haga tokkoo siif hogganamaa jira. Barsiisaa, barataa, hundi keessan warri dhageettii hawaasaa qabdan yookaan hawaasa hoggantan hundi isin kanama dura deemee waan san gochuu qabu malee daa'ima qofa itti erguu hin qabdan. Kanaaf hundi irra hirmaachuu qaba. Yoo dukkana deebi'uun feene qotee bulaan irra hirmaachuu qaba. Daldalaan irra hirmaachuu qaba. Barataa fi barsiisaan hirmaachuu qaba. Qeessotaa fi sheekotaa fi luboonni irra hirmaachuu qaban. Ogeeyyiin fayyaa irra hirmaachuu qaban. Kuni institutionuma Oromoon qaba jettu hunda laallata, afooshaa fi community dabalate. Warri biyyaa akka jiranitti irra hirmaachuu qaban. Mootummaan gaafa san gaafa huutee qabde kaa economy fi securityn dadhabe arraan tana Suudaaniin loluudhaaf onnee ittiin lolu dhabee jira. Arra waraanni akkasii Oromiyaa keessa guute sun cinaan Tigraay dhaqee dhume. Cinaan Suudaan daangaa Suudaan dhaqee lolamu. Tigraayiin lolamu. Mee bakka lolli jiru, bakka hidhataan jiruun lola. Dubbiin amma akkasanii miti jechuudha. Kanaaf ummanni keenya onnee if keessatti hin caccabsinaati, onnee if keessa godhaati, ka'aa wal kakaasaa bakka jirtanii. Bakka jiru ilmi Oromoo magaalaa jiru hunda tokkummaadhaan sagalee isaa dhageessisuu qaba. Ani daldala, ani barataadha, ani nama beekaadha, ani maariyyo osoo hin jenne tokkummaadhaan bakka jiru mootummaa kana mirga hayyoota isaatiif amaanaa hayyoonni isaa isaan amanee gale amaanaa san deebisuu qaban osoo lubbuun jiranii. Warri biyya jiru dhayixanii isaan qofa kadhachuu miti. Leencoo Lataa, Kaamil Shamsuu faa achi dheenee gaafanne jettanii footoo kaatanii galtanii rafuun hin jiru. Rafuun hin jiru. Mootummaa kana kadhachuu miti dubbiin. Dhayixanii ummata keessan dura akka mirga ifiitii falmatan kaatanii huutanii qabu qabdan. Waan dandeessuun namuu kara dandahuun mirga isaatiif erga takka fincilli dhoohe fincilli kun qabsiifamee itti deemuu qaba. Gaazni beenzilli gubba gubbaan tiqcamuu qaba. Yaa ummata keessa daa'ima keessa mul'attaniiti isaan kanaa wajji sagalee teessan dhageessuu qabdan. Maali Kaamil Shamsuufaan hiriira baan turre Finfinnee keessa salaata jummaa booda? Gaafa sagaleen teenya haa dhagahamtu dimtsaachin yisamaa jechaa turtan. Jummaa baataniiti miti fuula isaanii dura deemaa ka sagalee dhageessaa turtan. Arrallee hayyoota keessaniif sagalee ta'uu dandeessan. Bakka jirtanii wal kaastanii wal kakaaftanii uummataa wajji dhaabbattanii hiriira kana qabsiisuudha malee achi dhaqanii Qaallittii dhaqanii footoo ka'anii galanii firraa buufne jechuun hin taatu jira keenya. Tana akka isin firraa buuftanitti hin laallu. Uummanni keessan akka ka'an godhu. Warri biyya alaa jirtan immoo, warri biyya alaa jirtan bakka jirtanii ammallee if hin tuffatinaa. Diyaaspooraan bakka jirtanii hiriira qopheessaa jala jala osoo addan dhaabne ammallee mootummoota biyya alaa hunda dhiibbaa irra godhu qabna. Hayyoonni keenya hunger strikeiidhaan dhumaa jiran jennee namuu representative keenya dubbisuu qabna. Namuu isteeta jirtan, warreen Arizoonaa jirtan, warreen Teeksas jirtan, warreen Atlaantaa jirtan, warreen Siyaatil jirtan addan dhaabinaa, walitti dhaabaatii koongiresa keessan xalayaa qopheeffadhaa itti naqaa. Baayidanitti, mootummaa haajaa biyya alaa Ameerikatti, akkasuma ka Jarman jirtan, Kanaadaa jirtanitti xalayaa teessan barreessaa, hiriiraanis itti himaa. Hunger strike irra jiran politicianoonni keenya hunger strikeiin dhumaa jiran ja'aati dhiibbaa irra goosisaa mootummaa kana. Arraan tana warri Tigraay waan mudhii qabatanii ji'a 2 3 osoon dadhabin hiriira galgalaa ganama bahaa xalayaa naqaatimi. Arraan tana newsiin addunyaan guutuu hooma Tigraay haasawaa jiru jira keenya. Nuti hoo maaltu nu dadhabsiisa? Hin jiraatu jechuudha. Kanaafuu waan inni isinii dhaamuu fedhu asumaanillee dhaamsa warreen isteeta Teeksaas keessa jiraattan, warreen Houston jirtan, warreen Dallas jirtan, warreen Austin jirtan, galgala kanallee Zoomii walgahii qabna. Ijjennoo dhaamsa ijjennoo keenya akka hawaasa Teeksasitti karaa Zoomiitiin illee protestii qabna. Yoo Rabbiin jee guyyaa jummata as deemu iftaan State Capitolii asirraa sa'aa 2 3 oofnee hundi keenya Austanitti wal geenyaa jechuudha. Warreen Oromoonni Teeksaas keessa jiraatan hundi, warri dhugaadhaan quuqama qabdan, warri statusiin keessan isin rakkifne, warra abaluun na yaamu malee hin dhufu hin jenne, warra ani akkana yoon je'in yoo dhugumaan quuqama qabaattan, dheengadda Austanitti communityn Tigraay godhatee ture, isinilleen ka'a jechuu arraan tana. Warri Daalaas jirtan, warri Austin jirtan, warri Houston keessa jiraattan ka'aatii guyyaa jummataa kana sa'aa 12 Austinii wal arguu qabna State Capitol fuuldura nutilleen warri Texas. Akkasuma warri Kaalifoorniyaa jirtan, warri Nevada jirtan, warri Arizoonaa jirtan, Atlaantaa jirtan ka'a. Ka'a, saba keessa wajjin sagalee takkaan dhaabbadha. Guyyaa ittiin qabinaa, dubbiin dubbii lubbuu taatee jirti, emergency taatee jirti. Eenyu qaba, eenyu akkas godha, walirratti ilaalinaa dalagaa. Dafaatii halkanii guyyaa walii bilbilaa, waan dandeessan waan humna keessanii godha. Namuu bakka dandeessanii. Arraan tana warri isteeta weatherri isaanii negative keessa jiruhu hiriira dandahan godhaa jiran yaa jira keenya. Isin warri qilleensi xiqqoo isin bira wayyaa sababa himattan hin qabdan waan takka illee. Dalagaallee sababsachuu hin dandeessan, qilleensa sababsachuu hin dandeessan yoo rakkoo biraa qabaattan malee. Kanaafuu warreen jiraattoota Teeksaas keessa jiraatan warri Teeksaas dhaamsa kana walii dabarsaa viidiyoo kana share godhaa. Hiriira guddaa qabna state Capitolii governora Teeksas. Stateni Teeksas stateta xiqqaa miti. Guddinaanis Ameerikaa keessa tokkoffaadha. Stateta Rippaabilikaanaati. Dhageettii qaban congressmanonni asii kan dhageettii qaban governorri asii dhageettii qaba. Waanuma hundaan guddaa waan ta'eef hin hafinaa. Ilmi Oromoo dhala Oromoo xiqqaa guddaa osoo hin jenne, dubartii dhiira manguddoo osoo hin jenne, warri Teeksaas jirtan iftaan guyyaa jummataa Austinii wal arguu qabna state Capitol keenyatti. Namni takka akka nafne. Dubartii, shamarran, manguddoo, dhiira, daa'ima, ijoollee osoo hin jenne akka jirtanitti state Capitolii walitti dhufuu qabna. Sagalee teenya dhageessuu qabna. Hayyoota keenyaaf isin jala awwaanne jechuu qabna. Isiniin stateta biraa jirtanis hundi keessan addan dhaabinaa. Kalee guyyaa idilee addunyaa hiriira jettanii mana galtanii deebitanii hin tattaa'ina. Walitti dhaabaa hiriira. Hiriira walitti dhaabaa, sagalee taha, dhiibbaa godha. Kanaaf warri Teksas, warri Daalaas keessa jirtan, warri Austin jirtan, San Antonio jirtan, Amarillo jirtan, Houston jirtan, abaluu na yaame na yaamne hin jedhina, jummata kana sa'a 12tti state Capitol Austin irratti wal arguu qabna jechuudha. Kanaafuu namni tokko akka nafne. Isinilleen state adda addaa jirtan, warri Faransaay, Jarmanii, biyya adda addaa jirtan qophii torbaanii jinni hin qabatina. Dafaa hatattamaan bakka jirtanii dhiibbaa godha, waan dandeessan godha. Waan dandeessan godha. Sagalee taha, sagalee ummata keenyaaf haa taanu, ummanni keenyas akka kaka'u irra dalaguu qabna. Ani isinin ja'a, namuu adda kan dhaabbanne, hiriirri akka addan dhaabbanne. Warri dandeessan boru godhadha. Warri hin dandeenye jummata godhadha. Isniina godhadha. Salaasaa godhadha. Addan dhaabinaa, walitti dhaaba garuu. Sini galee? Kanaafuu tajummataa waan dhumatte guyyaa warri Teeksaas keessa jirtan hundi, no abaluu make it Monday warri jettan, no, Monday hin ta'u, jummata irratti xumurree jira. Abbaan si mijaa'u kottu. Kottu, wannumaan ati convenienceii barbaaddu hin jirtu. Lubbuu namaa bahaa jira. Si mijaawaa kottu guyyaa jummataa. Yaa takka nafinaa manatti. Sababa hin jiru, sababni hin jiru. Dalagaan sabsadhaa jinni jaankaan sabsadhaa hin jiru. Si mijoonaan kottu. Itti fufuu qaba. Waan amma goonu kana karaa hundaan namuu bakka jirtanii walitti kootta. Kanaafuu guyyaan isniinaa guyyaa officeni cufaadha. Is a Columbus Day or President Day, whatever, I don't know. Mondayn as deemu kun Ameerikaa keessatti cufaadha. Guyyaa ayyaanaati. Ayyaana waan ta'eef hin jiru. Cufaadha. Officeni namni isin jalaa dubbatu hin jiru. Kanaafuu akka state Texasitti namni dhiigni biltsiginnaa si keessa hin jirre hoottu, jummata kana hoottu. Huno guyyaa 2 qabda, itti qophaa'u, hayyama fudhattus fudhadhu, namni lubbuu ofiituu kannaa jira jechuudha. Sini galee? Kanaafuu warreen isin hin mijjoones arraan tana Zoomiidhaan, Zoomiinis ni dhihaanna, protestii goona, Zoomiinis nu dhihaadha. Kanaafuu isinillee warri stateta biraa jirtan adaraa state Capitola keessanitti namuu bakka jirtanii hiriira keessan itti dhoosaa, hiriira keessan itti dhaabaa. Waliin eegina, wal kakaasaa, namni murannoo qabu haa godhu. Community hin yaamne, lubni hin yaamne, churchiin hin yaamne, masgiinni hin yaamne, sheekiin hin yaamne, ustaaziin hin yaamne hin je'ina. Sini galee? Kanaafuu namuu bakka dandeessani akkuma kaka'iinsa qabdan, akkuma hadooddii qabdan, akkuma walirra hadooddii qabdaniin ka'aa wal kakaasa, bakka takkaa dhaabbadha. Let us protest all over the globe. Adda dhaabuu hin qabnu, bakka jirru sagalee haa taanu. This is a wake up call. This is a challenge. Wannummaan qaallittii keessa sitti as deemaa jiru challenge xiqqaa miti. Wanni ati dandeessu sagalee taataaf, dandeessu warra biyyaa san diinagdeen gargaarti, kanuma gochuu dandeessa, kanuma gaaza qiccaaf jechuudha. Mootummaan kun inni abbaa irree si fakkaata malee irreen inni qabu hin jiru jara keenya. Arraan tana biitti sun odoo silaa dhugumaan ta ilma Oromootiif kabaja qabaattu taate arra Masarat maaliif hidhamte mee? Mee Masarat waanuma isiin Taammirat Nagaraa caala dubbatte as kannaa jara keenya. Ee sirni kun eenyuuf akka ijaaramaa jiru, sirni kun ka eenyu akka ta'e kun ifaa gala jara keenya. Kanaaf Oromoon mirga isaa falmachuu qaba. Oromoo ka'ii gabbahi, ka'ii gadhoohi alaa keessan. Mirga kee falmadhu bakka jirtu. Ka'a bakka ni gaha, raftee si gaha. Ilma abbaa gadaati, ilma jinni jaankaati, jinni jaankaa jettanii raftan Nu gaha bakka. Tana booda walitti gadhoohuu qabna tana booda. Isaanii miti biltsiginnaa hidda lafatti hin hidhatinii miti wayyaanee akkasitti humna qabduuhu ciccirtee buqqaaftee ariitee jirta jara keenya. Kana ka security hin qabne, ka diinagdee hin qabne, ka waan takka hin qabne wanni ati hin dandeenyeef hin jiru jechuudha. Kanaafuu dhaamsi kiyya kun dhaamsa community Oromoo global jirtan addunyaarra jirtan addan dhaabina hin rafina. Ka'a, this is a challenge from Qaallitti to you guys. Arraan tana salphina hagana hin jedhamne nu irratti as deemaa jira. Biitii sun dukkana hagana hin jedhamne ijaaramaa jirti. Kanaaf asumaanuu bakka jirtanii wal kaasaa isteeta jirtan, ardii jirtan, Awurooppaa jiraadhaa, Awustiraaliyaa jiraadhaa, sababa akka dursan dhiisaa, wal sababsachuu dhiisaa, ka'aa wal kakaasaa. Ka'a fedhu akka community qopheessaa, feetan akka church qopheessaa, akka masgiida qopheessaa, feetan kaka'umsaan qopheessaa, akka walirra hadooddii qabdaniin qopheessaa, akkuma gootan godhaatii wal kaasaatii namuu gama dandeessanii sagalee ta'a uummata keessaniif jara keenya. Arraan tana masaratfaan waan kalee sagalee ta'aniif hayyoota kanaaf arra hidhamte. ታምራት ነግረ አቤት እኔ ከእንቅልፌ ስነሳ ኦሮሚያ ብትንቱና ወጥቶ ባይ ደስ ይለኛል። ሽመልስ አብዲሳ ከእንቅልፉ ሲነሳ ኦሮሚያ የሚባል ነገር ከዛሬ በኋላ ጠፍቷል። ወጋስ እንጀው waan achi beeta mangistii keessaa dollotanii wanni harka harka lafa jalaatii wajji dalagaa jiran akka nama wal dhabee wal fakkeessaa walitti himaa jiran dalagaa jiran. Teenya immoo haa du'an ja'aniiti hayyoota keenya irratti ashoofan. Hayyi Oromoo bakka jiru adamsanii ajjeesan. Isaan immoo ifi sirna ifii jaalatan Finfinnees fudhachuuf naannoo saniis akka ifiin fedhu godhachuudhaaf galgalaa ganama wal ta'anii waliin deemaa jiran. Teenya OPDOn ta'arra biltsiginnaa Oromiyaa ifiin jettu ilmaan Oromoo bakka jiran adamsisaa ajjeesaa kasilaa mana hidhaa jiru namummaa hanqatanii. Ka akka Taayyee Dongoraa ka inni gaafa mana hidhaa jiru Jawaar sagalee ta'eef ka akka eenyu addunyaa mucaa kana eenyu jettaniin mucaa addunyaa jedhanii kan ka Jawaar sagalee ta'aafii ture. Arraan tana hayyoota keenya kan qaamni isaanii irra dhume arra lafeen ciciisanii dubbachuu dadhabanii barreeffamaan deebisaa kannan irratti warra ashoofu bar kun ummata. Biltsiginnaan ummata. Biltsiginnaatu dhugumaan Oromoodhaaf hegeree qaba. No, kuni harroota. Harroota fe'amuuf duyda qaratee tattaa'u jiru nafxanyaafiif qaraa jiran jara keenya. Sila arraan tana namni akka Taammiraat Nagaraatii fi Siyyuum Tashooma nama sila arraan tana qaallittii miti hidhaan qaallittii caalte yoo jiraatte zabxiyyaa bu'uu qabu jechuudha arra sila. Arra ilmi Oromoo waan hamtuu if eeggataa sodaataa dubbatuuf arra mana hidha darbamaa jira. Sagalee xiqqisho akkanatti tush jeetuma cinaan baheef mana hidha darbatamaa jira jara keenya. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoo ka guutuu addunyaarra jirtan warreen biyya alaa jirtan hundi ka'a ka'a yoon amma ka'in gizeen yeroon isin kaatan hin jiru. Yoo ijoollee biyya Arabaa taate biyya Arabaa Su'uudii fi kana kana ni dhoowwama hiriirri isiniin hin bahan jennu. Garuu warri biyya freedom qabdu keessa jirtan warri akka Awurooppaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, South Africa, Ameerikaa warreen akkana akkana jirtan kun hundi dirqamaa isinirra jira. Ka'aa saba keessaniif tokkummaadhaan dhaamsa hayyoonni keessan galata isin biraa qaban akkuma gaggeessitan sanitti arrallee isiniif jirra isiniif dhaabbanna isiniif dhaabbanna mataa kiyyaaf hin dhaabbadha ja'aati ka'aa dhaabbadha wajji dhaabbadha. Warra biyya warra biyyaatiif fuel ta'a. Dhugaan sahina yoo Oromoon takka achiitti dhoote alaa keessaa yoo itti fincilte mootummaan biltsiginnaa humna qaban sahina. Garuu mootummoonni abbaa irree isaanii miti. Akka Gadaafii akkasii irree guddaa san qabu. Akka Iraaqii, akka biyya Zimbaabe, akka eenyu diktaatara beekama Mangistuu Hayilamaariyaam. Akka Ugaandaa ka ture Idi Amin Daa kun kun hundi jijjiganii jiran jara keenya. Dhugaan sahina. Dubbiin sammuu namaa tana bituudha. Dubbiin sammuu namaa tana amansiisu. Sammuu namaa tana torture gochuu. Mootummoonni abbaa irree sammuu tana torture godha. Namoota jajjabaa isa keessa ajjeesuun torture godha. Ati immoo yoo du'a injifatte mootummaa injifatte jechuudha. Kana ni beekan sirriitti beekan. Kanaafuu ka'a jabaadhaa dhaamsa kiyya kana waliif dabarsaa. Hin booyina booyinsi furmaataa miti. If nyaachuun taa'anii if nyanyaachuun furmaata hin fidu. Namuu ka'ee waan danda'u gochuu. Maatii isaanii san gargaaru isaan waan isaan qabsoo isaan wanni jedhaniif kana sirriitti utubu bira dhaabbachuu gama danda'uun namni hundi. Kanan isiniin jaa walii dabarsaa dhaamsa kana. Walitti dachaana wal agarra. Kanaafuu asumaanuu warreen boodara dhuftan yoo jiraattan Awustanitti warreen Teksas keessa jiraattan warreen ollaa Teksas illee isteenni nu dhiyaatu. Fakkeenyaaf warri Luuziyaanaa fa keessa jiraattan yoo community hin qabaanne namni hedduun ni beeynaa waliin dhagahu irra guddaan garuu social media akka hordoftan ni beeynaa. Waamichi hanga isinii godhamu hin eeginaa jara keenya. Yoo hadooddiin isin keessa jiraate yoo dhugumaan quuqamni saba kanaa isin keessa jiraate kotta Awustanitti wal agarra. Awustan State Capitala Teksasitti communityn Oromoo hundi saahibbootan keessan maatii keessan guurradhaa kotta. Yoo Luuziyaanas jiraattan, yoo State Teksas aanu jiraattan, yoo bakka adda addaa jiraattan kotta kan dhagahii wal dhageessisa. Hinafina asumaan sagalee ummata keenyaa fi hayyoota keenyaaf illee taana isiniin state biraa jirtanis akkanumatti qophii osoo addan cinne gamaa gamana itti hafarsaa qophii godhaa. Let us do it. Isaanuu qaama ifii ofirra nyaachaa jiran. Qaama ifii if beeleessanii arra dhiiga ifii keessaa waan nyaatanii dhugan hunda of keessaa fixaa jiran jira keenya. If ajjeesaa jiran, if wareegaa jiran. Ati immoo convenience life convenience qabda. You need to get out from your convenience life. Yeah. Bahuu qabdan. Convenience life teessan keessaa bahuu qabdan. This is a wake up signal call from Qallitti. Jaalattu jibbitu. Sababa hin qabdu. No ani waggaa guutuu hiriira ba'e amma nagaa hin jiru. Sini galee? Kanaafuu ani hiriira baheen ture amma hin jiru wanni akkana ka'aa baha arraan tana warri Tigraay dhageettii argachaa jira. Bakka jiranii hanga danda'an haga humna isaanii sagalee ummata ifiitiif tahaa jiran. Tanaaf miidiyaan irraa dubbachaa jira. Atilleen ka'i. Ka'i waa'ee hunger strike kanaaf bahi. Arra hayyoonni Oromoo politishaanonni Oromoo gurguddaan qabdu hunger strikeedhaan dhumaa jiran. Beelaan lagannaadhaan dhumaa jiran jettee kaatee sagalee ta'uuf qabda jechuudha. Warri biyyaa gaafa ati kaate ni ka'a biyya alaa kanarra. Kanaafuu jabaadhaa walitti dachaanaa warri guyyaa 2 guutuu qabdan there is no reason reasonii haftaniif hin qabdan. Kanaafuu jabaadhaa namuu ka'a wal kakaasaan isiniin jaa guyyaa gaarii.